الحمد لله، صلوات ربنا وتسليماته على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. من تفسير قرآنات قرآنك سورة البقرات. ربك إنك نجي. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى. ولن ترضى إن جالت عنك سر اليهود يهود آفي ولا النصارى كريستان اللين حتى تتبع هنگات جلدمت ملتهم كرائساني. قل جدي ارجماك يا محمد، إن هدى الله قجيلمت ربي هو الهدى، اسمك قجيلم هو اسمته الهدى قجيلم قجيلم دغاتي. ولئن اتبعت يا إرجماك يا محمد، ولئن اتبعت يو هردفت يو جلدمت إسان سلا يو أتين كرا إساني جلن ديمين سرا إن جالتن هنگاتين دين كي قديفتي كرا إساني هردفتو سرا إن جالتن. أمو ولئن اتبعت يو هردفت أهواءهم هويلي إساني بعد الذي جاءك بعد إيغا الذي إذا جاءك ست رفي من العلم بكم سرة يوس ما لك سيف تاني من الله رب الرّ من ولي آنا إرّ ولا نصير تمسا إرّ لي من ولي جال سيف تاني ولا نصير تمسا سيف تاني. أكن يجوني نما كرا قجيلما قديسه كرا جلنا كيهودا في نصارى هردفي ربي نسان تمس سدين غرغار دين كيسه كنابر ربين إسا أدبا جتشو دبين كيس. والخطاب وإن كان لرسول الله صلى الله عليه وسلم دبين كلتي رسولتي هكا مالي أمة إسابانا أمة إساتي أكس جيتشاجرة كراجرا إكدا إن هردفنا إسن جلفتي جي ربي كراجرات الرا أكيكتشي ساجرة. أكنا سلال من يهود آية وان في أنقرنيف هنگاتين كفرتت سران جالة هنگا في ورّ كريستيان اللي أكس آغا فيتي سام فارسي سوالين جرانو توكو سبا توكو مالي جي أبدا هنگاتي نمتي إسلام ما قد سيغالي سيزيغالني سيسالفتني سيصوبني وان غاري سينجئني هنفكيفتني غرانمو أبدا سران جالة ما دام هنگات إسلام ما قبتي ديمتوت ملتو إسلام ما ملفتوت كافر رفدي كديما قراچلي أديل سران جالتو يجاوانك. ولن ترضى هنجالة عنك سرا اليهود يهود آفي ولا النصارى كريستان الليل حتى تتبع حتى هنگا تتبع هردفتتي ملتهم كرائساني. قل جد يا إرجماك يا محمد، إن هدى الله قجيلمتي الله هو الهدى اسمته قجيلمه قجيلم ربي ملي قجيلمتي براهن جرتو واني كان أتشي جلين يجوبر. Qajeellumti haqaata dhugaa qajeelluma Rabbiiti akkana. Qul jedhi, inna hudallahi, qajeellumti Allaha, huwa alhudaa, huwa isumatu, alhudaa qajeelluma haqaati jechuu, alhuda alhaqiiqii, qajeelluma dhugaati. ولئن اتبعت أهواءهم، ولئن والله yoo، ولئن yoo، اتبعت hordofte، أهواءهم yaadalee isaanii, fedhinnaalee isaanii، بعد الذي جاءك، بعد eega، الذي isa، جاءك sitti dhufee، من العلم beekumsarra, yoos ما لك من الله، ما لك hin taane، من الله rabbirra، من ولي aana'aa fi ولا نصير tumsaalleen. Akkana jechuun ka waan Rabbiin si godhu sirraa deebisu hin jiruu jechaa. Gaafas duuba gaafa ati waan nu sii kennine ka beekumsaa dhiiftee isaan jala deemti, yaa ergamaa kiyya Muhammad, ما لك siif hin taane، من الله rabbirra. Kana jechuun keessi cadaaba yookaa adabbii Rabbiitirraa jechu. من الله، من عذاب الله, adabbii Rabbiitirra, من ولي aanalleen namisitti aanu waa sirraa deebisu hin jiru, ولا نصير tumsaalleen siif hin jiruu jecha akkana. من ولي أي قريب, aanan kasitti kalaawu, ينفعك kasi fayyade, ويحفظك si tiksu hin jiru, من عذابه adabbii Rabbiitirraa, ولا نصير، ولا ناصر ينصرك tumsaa siif tumsullee hin jiru kasi quba qabaadhu. الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته، الذين isaawwan، آتيناهم isaanii kennine، الكتاب kitaaba, warri Qur'aana isaanii kennine, Qur'aana barsiifne kan saxaabotaa faati, يتلونه isa qara'an، حق تلاوته haqa qaraatii isa. Hayti qaraatii isaa maal? Qara'anii isa hordofuu, itti hojjetu, waan inni halaala godhe halaala godhachuu, waan inni haraama jedhe haraam godhatanii irraa fagaatu akkas. أولئك ormi suni، يؤمنون به، يؤمنون hin amanan، به isatti, Qur'aanatti yookaa Muhammaditti صلى الله عليه وسلم. ومن يكفر، ومن namni، يكفر kafaru, namni kafare، به isatti، فأولئك هم الخاسرون، فأولئك ormi akkasii sun، هم isaantu، الخاسرون hongawoodha. Warri nu kitaaba isaanii kennine, kan barsiifne, ka sahaabota afaanti Quraana tolchanii qara'an, haqa qaraatii isaa qara'an. Akkana jechuun itti hojjetanii jechuu. Haa, itti qaraatii isaa hoo itti hojjetuudha, waan inni harramsi harramsuudha, waan Quraanni laguu godhe hoo lagatu, irraa fagaatu, waan Quraanni halaala godhe hoo halaalfatuudha. Sun waan halaalaatii jedhanii hordofanii itti hojjetuudha. الذين isaawwan، آتيناهم isaanii kennine، الكتاب kitaaba kan Qur'aana isaanii kennine، يتلونه isa qara'an، حق تلاوته، حق haqa، تلاوته qara'uu isaa، أولئك ormi akkasii sun، يؤمنون به. Yu'minuuna, hin amanan, bihi, isatti, Muhammaditti takkaawoo Qur'aanatti. ومن يكفر، namni kafare، به، isatti، فأولئك، ormi akkasii sun، هم الخاسرون، isaantu honga'oodha. Tafsiirri biraa ammoo: الذين، isaawwan، آتيناهم، isaanii kennine، الكتاب، kitaaba. Akkuma ayaata biraa keessatti ibse, ummanni warra kitaaba kennineef suni warri duraanii ka Tawraatiif Injiil, isaan tokkoo miti. Isaan keessa warri qaqqajeelon kan kitaaba Tawraatii Injiil tolchanii qaraantu jiraa jee Rabbi ayaata biraa keessatti ibse. Asitti illee akkas: الذين، isaawwan، آتيناهم، isaanii kennine، الكتاب، kitaaba Tawraatiin faa Injiiliin faa warri isaanii kennine، يتلونه، isa qara'an, kitaaba san ni qara'an. Ni qara'an jechuun يتلونه, isa hordofan, isa jala deeman، حق تلاوته, haqa jala deemuu isa, haqa hordofuu isaa yookaan haqa qara'uu isaa qara'an. أولئك, ormi akkasii ka Yahuda'a sun، يؤمنون, hin amanan، به, Muhammaditti, صلى الله عليه وسلم. ومن يكفر، namni kafare، به, isatti، فأولئك, ormi akkasii sun، هم الخاسرون, هم, isaanumatu, الخاسرون, hongawoodha. يا بني إسرائيل, yaa ilmaan Nabi Yacquub، اذكروا نعمتي, اذكروا, yaadadhaa، نعمتي, qananiitiyya, نعمتي, qananiitiyya، التي, isii، أنعمت, tola oole، عليكم, isinirratti، وأني فضلتكم, وأني, ani، فضلتكم, isin caalchise، على العالمين, caalamtoota irratti. Isin ummata Bani Israa'iila waan guddaa isinii godhe, nabiyyoota hedduu isin keessan erge, mootolee hedduullee isinii godhe. Waan kanniin yaadadhaati Qur'aanatti amanaa, nabiyyii zamana akhiraa Muhammaditti amanaa jaan Rabbiin. Wanni abbootaa godhame uma ilmaanii godhame. Rabbiin hedduu ilmaan Israa'el Yahudaa tana gaafa akkana isinii goone, gaafa akkana jettan, gaafa akkana isinii godhee je'an, waan abbootii godhe Rabbiin duuba irratti lakkaawate jechuu galata. يا بني إسرائيل, yaa ilmaan Israa'el, yaa ilmaan Yacquub، اذكروا, yaadadhaa، نعمتي التي أنعمت عليكم, نعمتي, tola kiyya، التي, isii، أنعمت, tola oole، عليكم, isinirratti، وأني, yaadadhaa ammas، وأني, ani، فضلتكم, isin caalchisuu yaadadhaa، على العالمين, caalamtoota irratti. Osoo amma hin ta'in, caalamtoota duraanii zamana sanii jechuu. Ammatti ammoo irra caaltuun ummata caalama ummata Nabi Muhammad صلى الله عليه وسلم. واتقوا, eeggadhaa, sodaadhaa، يوما, guyyaa، لا تجزي, hin fayyanne، نفس, lubbuun، عن نفس, lubbuu irraa. Kana jechuun لا تجزي, kan hin fayyanne، نفس, lubbuun، عن نفس, lubbuu، شيئا, waan takkallee، ولا يقبل, kan hin fuudhamne، منها, isirraa، عدل, wanni ufiin bitan, gatiin achi kennanii uf hambisan kan hin jirre، ولا تنفعها, ka isii hin fayyanne، شفاعة, maanguddummaan، ولا هم ينصرون, ولا هم, isaanilleen kan hin ta'in، ينصرون, kan tumsaman. Guyyaa akkasii san eeggadhaa, sodaadhaa, Rabbitti amanaa jechuu bar. Wattaquu, sodaadhaa, yawman, guyyaa, laa tajzii, hin fayyanne, nafsun, lubbuun, an nafsin, lubbuu akkana, laa tajzii, kan hin fayyanne, yookiin ammoo laa tadfa'u, laa tajzii, laa tadfa'u, kan hin deebisne, nafsun, lubbuun, an nafsin, lubbuu irraa, shay'an, waan takkallee kanami dandahee walirraa waan deebifnee jechuu bar. Laa tajzii, kan hin deebifne, nafsun, lubbuun, an nafsin, lubbuu irraa, shay'an, waan takkallee, walaa yuqbalu, kan hin fuudhamne, minhaa, isirraa, cadlun, mata biti, walaa tanfacuhaa, akkasumallee kan isii hin fayyanne, shafaacatun, magantaan, maanguddummaan, kan namni maanguddummaa namaa dhaabachuu hin dandeenye. Garuu yoo Rabbi hayyame hoo hin taati. Gaafas maanguddummaan, magantaan Rabbiini magantaa san hayyamu, nama magantaa namaa dhaabatu sanillee Rabbiin kenna hoo filatee isaa hayyamu, ka maanguddummaa isaa dhaabbatan sallee irraa jaalatu. Waa sadi: Rabbiini maanguddummaa san yookiin shafaacaa san hayyamuu takka jedhe. Ammallee hoo nama Rabbiin maanguddummaa isaa dhaabatuu jaalate maanguddummaan dhaabbatamtiif. Ammallee nama maanguddummaa namaa dubbatuu Rabbiin hayyametu, ka Rabbiin filate santu maanguddummaa namaa dubbata. Ulaagaa tanaan malee bu'aan tokkolleen hin jiru jechuudha. Walaa hum, isaanilleen hin taane, yunsaruuna, kan tumsaman. وإذ ابتلى إبراهيم ربه، mee dubbadhu, yaadadhu yaa ergamaa kiyya Muhammad, إذ ابتلى, gaafa qormaate san, إذ, gaafa, ابتلى, qormaate, إبراهيم, Ibraahimiin, ربه, Rabbiin isaa. Gaafa Rabbiin Nabi Ibraahimiin qormaate sani dubbadhu jechuudha. Dubbadhu, وإذ ابتلى, gaafa qormaate, إبراهيم, Ibraahimiin, ربه, gooytan isaa, بكلمات, jechoota wahiitiin qormaate, فأتمهن, innilleen isii guute, ka waan san bakkaan gahee galmaan gahe waan san dubbadhu. Rabbiin Nabi Ibraahim waa hedduun qormaatee laalee waan san hunda bakkaan gahe. Wanni sun maal faa ka jedhu manni culamaa waan gara garaa haasawan. Ta gaafa inni Rabbiini ilma kee qalii waan jiru Rabbii itti mul'isee manaaman, ilma isaa ka jaallatu fuudhee qaluudhaaf waytanni qophaahe, Rabbiin eegasii akka inni waan kan dhugaadhaan guutuu niyyati itti yaade arge, eegasii dhiisii jeen. Maal jennaan, eega Rabbiin kiyya na ajaji, ilma kiyya hin qalaa jeen niyyate. Sanilleen guutee bara. Ammallee Rabbiin waa hedduu isa ajajee waan san guutee jean. Akkuma hadiisa keessallee jiru, Nabi Ibraahim waan silaa Islaamummaa, waan silaa Rabbiin uumatti namaaf kenne, ta'is haga Islaamummaa ta uumaa guutee jean. Sun maal jennaan, akka hanfarroo yookaan affarroo gabaabsachuu, akkasumallee rifeensa qaama saalaa haadachuu, akkasumallee keencha yookaan qeensa ofirraa qoruu, ofirraa muruu, bobaallee, rifeensa bobaallee ofirraa qulqulleessuu, buqqisuu, waan kan akkasi galmaan gahee jiran, qulqullina Rabbiin irra kaa'isan eeggate. San qofaa miti, ammallee Rabbi ergatee ergama Rabbii san bakkaan gahe, haga ibiddaan guban takka irraan deebine cichee waan san bakkaan gahe. Kanaafuu abbaa anbiyaa jedhama. Jaalallee Rabbiiti ammas, khaliilullah, jaalallee Allahatii. Waan akkana akkana haasa'a. Wanni kun hunduu waan ragaan gara garaa ta Qur'aana fi hadiisaa himtuu bar. Duuba wa idh ibtalaa, yaadadhu, dubbadhu, iz gaafa ibtalaa mokkoree qormaate Ibraahiima Ibraahiimiin rabbuhu gooytan isaa bikalimaatin jechootaan fa'atammahunna innilleen ka isii guute, waan san bakkaan gahe Rabbiin. Duuba qaala ni jee, yaa Ibraahim, innii jaaciluka linnaasi imaamaa, inni ani jaaciluka si taasisaadha, linnaasi namaaf, imaaman duree, dura bu'aa si taasisaadha, dura bu'aa si godhaa jeen, kan namni isa hordofu. Inni ani jaaciluka si godhaadha, si godha, linnaasi namaaf imaaman dura bu'aa jedheen Rabbi. Maal jennaan, waan Rabbiin isa ajaje hunda bakkaan gahe. Kanaafuu inni hoo nama hoggaansuudhaaf, fakkeenya namaa ta'uudhaaf gahee qaba. Kanaaf Rabbiin akkas jeen jennaan miskiinaa inni waan jee duuba, qaala wa min dhurriyyatii, qaala ni jee Ibraahim, wa min dhurriyyatii, ilmaan tiyyallee irraa. Namni gaariin waan gaarii ilmaan ifiitin hawwaa bar. Qaala ni jee, yaa eenyu jabeetu Ibraahim, wa min dhurriyyatii, sanyii tiyyallee irraa imaamotii naa godhii jeen. Akkanaa bar. Qaala hin jee, wa min dhurriyyatii, ijoollee tiyyallee irraa jedhee kadhate. Qaala ni jee Rabbiin, laa yanaalu hin gahu, hin dhaqqabu, ahdii baay'ilama kiyyatti, alzaalimiina zaalimtoonni, miidhaa raawwattoonni itti hin ga'u. Akkana jechuun horteen teemaraa miti, jara keessa warra hin qajeelle jiraa kan jiru Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isa beeksise. Qaala ni jee, laa yanaalu hin dhaqqabu, ahdii baay'ilama kiyyatti, alzaalimiina zaalimtoonni. Akkana, laa yanaalu ahdii hin dhaqqabu, ahdii baay'ilamni kiyya, alzaalimiina zaalimtoota. Qaala ni jee, laa yanaalu hin dhaqqabu, ahdii beeylama kiyyatti, waadaa kiyyatti, alzaalimiina miidhaa raawwattoonni. Waadaan sii gale kaa dura bu'aa imaama si godhaa siin jee sanii zaalimtoonni ittiin dhaqqabanii jee. Kana jechuun namni zaalima imaaman tahuu jechuu. Subhaanallah. Laa yanaalu hin dhaqqabu. Maatu hin dhaqqabne? Hin dhaqqabu yookaa hin gahu, ahdii waadan kiyya, alzaalimiina zaalimtoota, waadan kiyya zaalimtoota hin gahu, waadan kiyya zaalimtoota hin dhaqqabu. Akkas, laa yanaalu hin dhaqqabu, ahdii waadan kiyya, alzaalimiina miidhaa hojjettoota jechuudha. Namni imaama ta'u nama tawxiida qabuu fi nama Rabbiin sabrii isaa kenne. وإذ جعلنا البيت dubbadhu, وإذ wayta جعلنا goone البيت mana بيت الله الحرام baan البيت mana wayta goone مثابة deebii للناس namaaf. واذكر dubbadhu, إذ جعلنا hogga goone. Albeyta mana haramaa san masaabatan deddeebii goone, deebii linnaasi namaaf. Masaabatan jechuun marji'an, deebii ya'tuunahu isatti dhufan, isatti deddeebi'an jechu. Ya'tuunahu isatti dhufani, thumma yarji'uuna ilaa ahliihim, eegasii gama warra isaanii deebi'an. Namuu deddeebi'ee umraa godhee hajjii godhu kan yaadu jechuu, kan nami itti deddeebi'u. Wa amnan, nagahallee kan goone, masaabatan deebii linnaasi namaaf, wa amnan nagayallee kan goone. Wattakhiduu godhadha min maqaami Ibraahiim, dhaabbii Ibraahiimirraa, musallan bakkee salaata. Wacahidnaa dhaamsa goone, dhaamsa dabarsine, ilaa Ibraahiima gama Ibraahiimitti, wa Ismaaciila gama ilma isaa Ismaaciilitti illee. Maal dhaamsa goone? An xahhiraa isin lamaan qulqulleessaa jechuu, beeytiya mana kiyya, lixaa'ifiina naanna'uudhaaf, warra beeytirra naanna'uuf, walcaakifiina tattaa'uudhaafillee, warra achi tattaa'ee cibaadaa godhu, warrukkaci sujuudi, warrukkaci rukuuca godhoofi, assujuudi sujuuda godho isaaniifillee beeytii qulqulleessaa jennee isaanitti dhaamnee jedhe akkana. وإذ wayta jacalnaa goone, wanni sun maal? Seenaa Ibraahim, hambaa Ibraahiimirra waan kana faa jira. Dhaqee tolchee mana san ijaaree akka gaarii qulqulleesse. Kun hambaa isaati. Dhagaa inni gubbaa dhaabatee beeytii ijaarellee, mana ijaarellee, dhagaa san Rabbiin hambaa godhee hambise. Bakka sanis salaataa nuun jee. Kun maal jennaani, akka inni akka Ibraahim mata duree itti hidhaman fakkeenya namaa ta'e waan san Rabbiin dubbate. Mee yaadadhu, idh jacalnaa hogga goone, albeyta beeyti, beyta Allahi alharaam mana kabajaasan, masaabatan deebii wayta goone. Eenyuf? Linnaasi namaaf deebii goone. Kayyoo isaan achii deemanillee ittuma deddeebi'anii jechuu bar akkana. Masaabatan marji'an deebii goone. Kayyoo achii deemanillee ittuma deddeebi'anii jechuu bar akkana. Kaa'in masaabatan kaa'inatan linnaasi wa marji'an للحجاج والمعتمرين يتفرقون عنه ثم يثوبون إليه. Akkana ka hajjiidhaaf warri umraallee warri hajjiillee itti deddeebi'u. Wa amnan nagayallee goone, bakkee nagayaa goone, bakka itti namni naman tuyne san goone. Ardhaa miti, gaafa jaahilummaallee ji'an, islaamummaa dura, gaafa jaahilummaa sani, rasuulli ergamuun duratti, warrummaan kaafiraatu ulfinna beeytii kanaaf hin eegan. Namni yoo nama abbaa isaa ajjeese argillee jedhan beeytii biratti hin tuquu jedhan, abadan. Achitti hin tuqu jedhanii bar. Maal jennaan, lafti lafa nagayaati. Lafa amaanaati. Lafa bineensi isii hin tuqamne. Ka mukni isii hin muramne. Lafa akkasiitii bar. Nama waa balleesse iyyuu, ka nama ajjeese haa ta'u, ka waa balleesse, achitti hin tuqamuu jedhan. Ala baasanii fagaataniini nama ajjeese ka sila ajjeefamullee. Adabbii gara garaa achi keessaa bahanii itti godhan malee achi keessatti miti. Rabbiin akka gaafa yoomiitirra hanga guyyaa qiyaamaa akka beeytiin sun hin tuqamne, achiin nama ajjeesuun, nama dhahuun, lolli hayyamaa miti. Yeroo wahii, yeroo gabaabaa, gaafa nabiin Rabbii sallallahu alayhi wasallam Makka seenan, fatxu Makkaa gaaf je'amu san, gaafa banamiinsa Makkaa san qofa Rabbiin yeroo gabaabdu wahii isaa hayyame. Bas, achiin durallee hayyamaa miti, achiin boodallee ilaa qiyaami saa'a hayyamaa miti. Wa amnan, nagayallee kan goone bakkeen nagaya. واتخذوا، tolfadhaa، من مقام إبراهيم، dhaabbii Ibrahiim irraa، مصلى، bakka salaataa godha, kan yeroo umraa gootan rakaa lamaa itti salaattan godha. Akkas jee. Bakka yoo itti umraa gootanii geessitan, xawaaftanii jechuu, beeytira yoo naannawan, yoo namaa mijjaawe rakaa lamaa achis salaatan, rakaa lamaa achi salaatanii jechuu san godhaa jee. Akkana duraani dhagaa san gubbaa dhaabatee beeytii ijaare Nabi Ibrahim alayhi salaam. Duraan beeytimatti maxxanee jira. Eegasii Umar radiyallahu an xiqqoo achi hiiqsee achi fageessi malee duraan beeytimatti maxxanee taa'a. Duuba achi salaataa jee. Subhaanallah, bakkee tana Rabbii waa hedduu waan Umar hawwee, waan Umar haasawe, Rabbiin kenna waan san isa qunnamsee aayaata buuse. Gaaf tokko inni waan jee: "Yaa Rasuulallahi, osoo bakkee dhagaa Ibraahim sani bakkee salaataa godhannee hoo?" jee bar. "لو اتخذنا من مقام إبراهيم مصلى" jee. "Yaa Rasuulallah, osoo bakkee Ibraahim dhaabbate san bakka salaataa godhannee hoo, bakka itti salaata rakaa lama faa salaannu osoo tolfanne akkam?" Inni jee beeyta, Rabbiini akkasumatti ayata buusee: "واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى" je. واتخذوا، tolfadhaa، من maqaam mallee wanni sun hin jirti bar. Dhagaan sun hagga ammaatti hin jira, masha Allah. Tolchanii bareechisanii waatti ijaaranii hagammaa achuma jira. Rabbi irraa haa jaallatu. Duulan biyyi mootummaan Su'uudilleen akka gaarii beektii kana eegee, nagaa isii akka gaarii, qilleensa isii akka ho'ee nama hin miine bal'isanii, tolchanii, qabbaneessanii, qulqulleessanii, ibaada miti bakka daawwii fuudhaganii baramu. Alhamdulillahi rabbil aalamiin, Rabbi irraa haa jaalatu. Akkas. واتخذوا، tolfadhaa، من مقام إبراهيم، bakkee yookaan dhagaa Ibraahim san, dhaabbii Ibraahim irraa، مصلى، bakkee salaata godhadha. وعهدنا، dhaamsa goone، وعهدنا، dhaamsa dabarsine، إلى إبراهيم، gama Ibraahimitti، وإسماعيل، akkasumallee gama Ismaaciilitti, gama ilma isaa Ismaaciilitti. Maali? أن طهرا، isin lachinuu qulqulleessaa jechuu، بيتي، mana kiyya، للطائفين، warra beeytirra naanna'uuf، والعاكفين، warra beeytii bira tattaa'uuf ibaadaadhaaf، والركع السجود، warra rukuuca godhanii sujuuda godhan, jarreen saniif qulqulleessaa, haala mijjeessaa jechu. Wanni irraa qulqulleessan maal jennaani? من الشرك والكفر، waan shirkii fi kufriitirraa qulqulleessa، والمعاصي، yakkarraa, yakkoota gara garaatirraa qulqulleessa، ومن الرجس والنجاسات، akkasumallee waan xurii fi waan najisootaa irrallee qulqulleessa، والأقذار، akkumasallee waan xurii fi waan fokkattoota irraa qulqulleessa. Maafi akka warri Achi dhaqee achi naanna'u, ka achi taa'ee ibaadaa godhu, ka achi salaatee rukuu'aa sujuuda godhu, akka haalli isaanii qajeelaan mijaa'uufi jechuudha. Ee dubbiin akkana. وإذ قال إبراهيم dubbadhu إذ قال hogga jedhee Rabbiin kadhate إذ قال hogga jedhe إبراهيم إبراهيم maal jedhe رب اجعل yaa Rabbii kiyya اجعل godhi هذا kana بلدا آمنا biyya nagayaa. Ee Rabbiin kadhate. Du'aa'iin waan xiqqoo miti, du'aa'iin bar qoosaa miti. Du'aa'iin qoosaa miti. وإذ قال dubbadhu mee yaadadhu إذ قال hoggaa je'e قصة إذ قال إبراهيم oduu gaafa Ibraahiim je'ee san yaadadhu dubbadhu. رب اجعل yaa Rabbi godhi هذا ganda kana wanni waan akka lagaatii beeyta. هذا jechuun ganda kana هذا الوادي laga kana بلدا ganda آمنا nagaya godhi. وارزق hiri أهله warra isaati من الثمرات fireewwan irraa hiriif من آمن nama amaneef منهم isaanirraa jee du'aayii kadhate. Yaa Rabbi ganda kana ganda nagaa godhi, ganda barakaallee godhi jechuu bar. Maal jennaan bakki sun bakka waa hundarraa qulqulluuti. Tajaajilli wahii hin jiru. Ooyiruu wahii hin jirtu. Bishaanuu hin jiru. Manneen hin jiru. Yeroo san lafa akkasiitii bar. Duuba Rabbiin kadhate. Rabbiin kadhattee وإذ قال yaadadhu mee oduu gaafa je'ee إبراهيم Ibraahim رب اجعل yaa Rabbi godhi هذا kana bakkee tana jechuu ganda kana بلدا آمنا qubsuma nagayaa بلدا biyya yookaa qubsuma آمنا nagayaa godhi. وارزق أهله وارزق hiri أهله warra isaallee من الثمرات fireewwan irra. Kanaafuu bakka hundarra waatti yaa'an. يجبى إليه ثمرات كل شيء bakka hunda waatti yaa'anii bar firaa fireen kafii qonni hin jirre kana wanni bakka san hin jirre hin jirtu subhaanallah. Ee من الثمرات fireewwan irra eenyu firee من آمن منهم من آمن nama amanee fi jechuu منهم isaanirra warra sanii akkas godhii jedhe. Maaliif keessaa kophaa baasee من آمن jedhe adabare? Ayaata isiin duraa keessatti laa inni Rabbiin kadhate ijoollee tiyyallee irraa dura bu'ootii imaamotii godhii jennaan لا ينال عهدي الظالمين akkana bar. Ee duuba waadan kiyya zaalimtoota hin dhaqqabuu Rabbiin hin jenneeni. Dubbii isaan fudhatee adabaaf isaan keessaa warra amane qofaa fi saniif jee bar. Sii galee hojiirra oolche ayaata san. من آمن nama amaneef منهم isaanirraa warra as qubaturraa jee Rabbiin kadhate. قال من آمن nama amane منهم isaanirraa بالله Rabbitti واليوم الآخر guyyaa boodaattillee kan amane nama akkasiiti lafa nagayaa godhiifi hiree firaafiree illee hiriif. قال Rabbiin ni jee ومن كفر nama kafarellee ni kennaa jee bar. Wanni addunyaa waan taateef jannataa miti. قال ni jee Rabbiin ومن كفر nama kafarellee. Fa'umatticuhu isa qananiisa qaliilan waa xiqqo mataa'an qananii qaliilan xiqqo. Thumma adxarruhu thumma eegasii adxarruhu isa deebisa isa maysa ilaa cadaabi nnaar gama cadaabi adabbii annaari ibiddaatti. Wabi'sa waa fokkatee waa hammaate almasiiru deebii ta'uun isa deebii warra kafare maahessi isaanii ibidda ta'uu waa hammaatee waa fokkatee jecha. Qabuha waa fokkate almarji'u deebiin marji'uhu deebii isaa ta'uun. Bi'sa المرجع الذي يرجع إليه للإقامة فيه أعوذ بالله من النار. أكن دوبة. ومن كفر نما كفر اللي فأمتعه جي ربي فأمتعه إسا كننيسي فأمتعه إسا كننيس قليلا واتقو كننيتقو يجو متاعا قليلا كننيتقو إيغسي ثم إيغسي أضطره إسا ميسا إسا ديبس إلى عذاب النار إلى جمع عذاب النار عذاب أدب النار إبداتت. وبئس المصير وبئس وهمات المصير ديب إبدتون وهمات يجورا. يا ربي يا الله يا ربي يا الله يا ربي يا الله يا ربي يا غندك إن اللي بيتي إن اللي بي نغان مغودي والله إن الله نغيان مغودي بي إسلام هوندا نغيان مغودي نو في المان تي إن اللي بوليان تي إن اللي هري أدان وباسي مسكين تبلس يا رب العالمين يا رب نغيان مكن. نبي إبراهيم مي نمتي إن تلا قبو كرنا إسا كاميت إن تلا مال كرتي نبي إبراهيم. نبي إبراهيم يو جهاد اللي لولل متان إساجي أن أمة أكواني أمة باقي لكاوما جان كان أمة قانتا متمان إساتو هواس مديمو جي ربين فارسي قوت أكسيتي نما جبارا بيتا سينانسا قرآن حديث الرهازو كان وجه ربين كرتي بيسنا بينا كها يا رب جي ifiinsa bar ilmaan isaati rabbiin kadhate bar ilmaan isaati rabbiin kadhate biyya nagayaa godhi ammallee hireellee kenniif jee bar nagaallee kenniif hireellee kenniif yoo nageenni jiraate yaa jamaa hireenillee argamtii beekta yaa rabbi nagayaallee kenniif yaa rabbi hireellee godhiifii jee bar min athamaraat firriiwwan hedduurra أما يدون ما ويتدون دعاء بيا يستغرب من أجايباي سنغالي تيساتي نمني قريم بيان تايتي يو في نياتي روغمان تنغهي أرغتي يادو يچو يادو قبنم سنغالي نمني وصو ربي تي أماني نغام بورست ولا بان ديم مانا قبان ديم سنغالا bakka nageenni hin jirre hiyyummaan achiin qubatti balaan hundinuu achii namatti banama rakkoon sanii bar yaa rabbii keenya biyya teenya biyya nagaa nu godhi biyya teenya biyya nagaa nu godhi yaa rabbal aalamiin ati kama gaafa nabiyyii kee Ibraahim yoo waatteeti yaa rabbi nullee ilmaan teennallee nagaa nu kenni waliyyan teenya ta islaamaa nagaa nu kenni يا رب العالمين وردت أمنية الدنيا خلال من الكون تاس يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا ربي إنكم نبيك كان إبراهيم سكرتي سكرني يا الله يا الله يا الله يا سميع الدعاء يا سميع الدعاء يا سميع الدعاء. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك واغننا بفضلك عمن سواك يا غني يا غني يا غني يا حميد. Barnoonni keenya ka tafsiiraa qarraa asuma irratti raawwata.